Baay'ee nama gaddisiisa dhugaa waaqayyo namni gaariin dachee tanarra hin jiraatu jechuudha. Namni gaarii yaadu, namni gaarii hojjetu, namni nama kabaju, nama sodaatu, waaqayyo kabaju, waaqayyo sodaatu dachee kanarraa ammamuu hin jiraatu. Argitanii gaariin hin bulu maaliif garuu? Nageenyi fararra waaqayyo bakkuma jirtanitti isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii? Galata waaqayyo ani nagaa kootii. Egaa waaqayyo lubbuusaa jannataan haa qananiisu. Natsaannet warqina hin beektu hundi keessanuu jechuudha. EBS irratti waa'ee taphaa dorgommii garaagaraa achirratti gaafilee dhiyeessa jechuudha. Egaa baay'ee tokko nama gaddisiisa, nama gaarii ture jechuudha. Namni gaariin dachee kanarra hin jiraatu. Namni gaariin dhumee raawwate dhugaa waaqayyo. Mee Asfaa Masheeshaa ilaala. Nama gaarii, nama xiqqaa guddaa hin tuffanne, nama xiqqaa guddaa kabajee jiraatu dhukkubaan dachee gaarraa boqatee jira jechuudha. Akkasuma ammallee Natsaannet Warqinaa waaqayyo lubbuusaa haa maaru, maatii isaaf, ijoollee isaaf jajjabinaa hawwinaaf jechuudha. Uummata Itoophiyaa maratu dhukkubsate jechuudha. Du'a isaatiin amanuuf illee wanta namatti ulfaatu ture. Maaliif duuti tasaa yeroo tokko tokko nama amansiisu soba namatti fakkaata garuu dhugaadha. Egaa guyyaa har'aa sirni awwaalcha isaa raawwatamee jira jechuudha. Bakka haganuma namni dachee kanarra yeroo jiru dhugaa dubbachuuf osoo waan gaarii walii yaadee, waan gaarii waliif godhee, jaalalaan dachee kanarra waliin jiraatee namatti tola. Dhugaa dubbachuuf maaliif namni kamiyyuu yoom akka du'u hin beeku, guyyaa kam akka deemu hin beeku jechuudha. Kanaaf dachee kanarra waggaa meeqa kan jiraannuu fi hammeenya walitti yaadaa, hammeenya walirratti hojjechaa, waan hin taane walirratti hojjechaa, wal miidhaa dachee kanarra jiraanna jechuudha. Garuu gaafa guyyaan ga'e haganuma kanu gaafa yoom akka dachee kanarraa dhabamnu hin beeknu. Kanaaf hamma jireenya keenya namaaf waan gaarii osoo yaanne du'an illee lubbuun namaa karra waaqayyooti ittiin simatamti jechuudha. Maaliif namni gaarii hojjetu, namni gaarii yaadu, namni dachee kanarratti gaarii ta'ee waaqa sodaate illee jiraatu maaf dafee du'a? Gaafidha dhugaa dubbachuuf. Maaliif dhugaa yeroo tokko tokko maal jedhu namni hamaan hin du'u jedhu. Dhugaa akkas jedhu namoonni tokko tokko jechuudha. Kanaafuu maaliif namni hamaan dachee kanarratti hammeenya hojjetu, dachee kanarratti nama dhibu gaafa du'ellee lubbuun isaa achitti akkanuma waan taane hojjetti jechuudha. Kanuma dachee kanarratti hojjetan kana hojjetu waan ta'eef jechuudha. Kanaaf namni gaariin immoo nama gaarii waaqayyoon hin barbaada jechuudha. Bakka nama gaarii hojjetu, nama gaarii yaadu, nama waaqayyo isaa kabaju, nama kabaju waaqayyo hin sodaata, waaqayyo hin jaallata jechuudha. Dhugaa waaqayyo lubbuusaa haa maaru, dhugaa waaqayyo lubbuunsaa haa boqattu, karra waaqayyo duratti haa simatamtu, kan nagaan haa boqatu. Dhugaa baay'ee nama cabsa. Maaliif keessattuu maatii isaatiif, ijoollee isaatiif, haadha manaa isaatiif barbaachisaadha jechuudha. Abbaan ijoolleef barbaachisaadha. Kanaaf baay'ee tokko nama cabsa jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa. Du'a isaatirratti illee namoonni osoo hin awwaalamin waan hin taane haasa'an, keessattuu uummata duratti gaafii guddaa kan taate gaafii irratti kaasaa kan jiran Gannet Nigaatu jechuudha. Kaleessaa akkuma inni du'een du'a isaa booda bilbiltee miidiyaa irratti baatee waa'ee du'a isaa haasofte jechuudha. Kanaaf qarshiidhaaf jettee doolaara funaannachuuf jettee
kana goote jedhanii uummanni baay'ee irratti ka'anii jiran jechuudha. Egaa du'arratti maal godhu du'arratti du'a jechuudha. Kan du'e osoo hin jajjabeessin isaan dhugaa doolaara funaannachuuf jecha waa'ee du'a namaa haasa'u miidiyaa irratti jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Duuti akka cidhaa ta'eera jechuudha yeroo kana keessatti. Gaa'omaa gochuun hin danda'amu. Waaqayyoon kaa lubbuu isaa hamaaru jechuun barbaada dhugaa namni kamiyyuu du'an oolu garuu yeroo malee yoo dachee kanarraa boqotanii nama gaddisiisaa nama dhukkuba jechuudha. Kanaaf waaqayyo maatii isaatiif jajjabina haa kennuuf ijoollee isaatiif waaqayyo jajjabina haa kennu. Dhugaa dubbachuuf hin ulfaata maaliif namni tasa nama biraa boqotee baay'ee tokko namatti ulfaata. Dhukkubsatee ol qabdanii gadi qabdanii wajjin yoo turtanillee dhugaa bakka gaafa gaggeessan homaa namatti fakkaatu. Garuu yoo tasa har'a hojii oolanii boru nama biraa yoo boqotan nama gaddisiisa dhugaa. Waaqayyo garuu kan waaqayyo irraa dhufee homaa gochuu hin danda'amu. Waaqan hin lolanii jiran mitiire. Kanaaf kan dhufe simachuu qofa jechuudha. Waaqayyo lubbuu isaa hamaaru kanuma kunoo dhumateera kan isaa ammanuma. Waaqayyo lubbuu isaa hamaaru.